Hayyee, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Mee viidiyoo kana dhaggeeffadhaatii walitti deebinaa mee. Dhaggeeffadhaa. Dhugaa jiru isinitti himna nuti. Warri Kadiriif Jawaar waliin madaalsuu barbaaddan. Kadiriif Jawaar jechuun leencaa fi adurreedha. Leencaa fi adurreen bifaan wal fakkaatan malee dandeettiin isaanii takkaa miti. Kanaaf leenca fuutanii adurreen hin dorgomsiisin. Kadir Martuu leenca. Jawaar Mahaammad. Hayyee, walitti deebinee jirra ilmaan Oromoo. Abaarsa wayii qabdu natti fakkaata. Abaarsa wayii qabdu bara. Abaarsa wayii. Yeroo ammaa kanatti ilmaan Oromoo waliin jechuurra ilmaan sheeyxaanaa waliin jechuutu dhiyaate. Ilmaan sheeyxaanaa. Ilmaan walitti naxxuu, ilmaan jinnii akkas waliin jechuu wayyaalata. Maarree ilmaan namaa walitti naman naqu. Gam tokko dhaabbatee gam tokkotti dhagaan darbatu. Kadiris dubbii takka hin qabu, Jawaaris dubbii takka hin qabu. Namni taa'ee Kadiriin tuttuqee akka Kadir waa dubbatu gochaa jiru namoota guddis baddee stupidii maayimota gowwaa akka kunoo Nuuree Wallaggaa jettanii kana fa'i. Namoota akkasii fa'itu akka Kadir ol ba'ee hate speech jechoota fofokkataa dubbatan akka inni dubbatu, akka inni jechoota fokkataatiin nama arrabsu kan taasisaa jiru namoota akkas akkasii tuttuqanii goota keenya, hayyuu keenya, leenca keenya, qeerroo keenya, abbaa maalii keenya jedhee kan Kadiriin dabalatee namoota walitti buusaa jiru namoota akkasiifaa kanaa jechuudha. An akka kootti Jawaaris dhiiga kooti. Ittan boona. Idda isaa dhiiga isaa ta'utti ittiin boona. Kadiris dhiiga kootii ittiin boona. Saba kanaaf aarsaa kaffaleera. Maalummaa saba kanaa saba isaatti mul'iseera. Eenyummaa Oromoo, maalummaa Oromoo gama isaa danda'ameen Oromoodhaaf aarsaa kaffaleera. Jechoota inni dubbatu, jechoota fofokkataa inni dubbatu sana deggeruu yoon baadhes an Khadrii nan gorfadha malee ol ba'ee akka kanatti gam tokko dhaabbadhee gam tokkotti baabsaa dhaqee gidduudhaan waa butachuu hin barbaadu. Warra gidduudhaan waa butattu jechuudha. Warra akkasii sheyxaana sheyxaana. Warra akkasii fa'i. Warri akka dubbiin qabatu, akka namuu gamaa gamana dhaabbatee wal arrabsu, ibidda uumu kan taasisu warra akkasiiti. Warra akkasii kuni warra yoo namni wal ajjeeses, yoo Oromoo wal arrabsites, yoo Oromoo wal xiqqeessites, yoo Oromoon ciraa ishee lafarraa baddes, dantaa Oromoo miti, dantaa namummaa warra hin qabneedha jechuudha. Dantaa namummaa warra hin qabneedha. Kan Kadiriin tuttuqee kaasus jara kana. An gama kootiin garuu, gama kootiin kan na dhaga'u yoo jiraate, Kadiriinis gorsuun dirqama. Waan isa rakkise, waan isa dhibe gaafachuun, tajaajiluun dirqama. Namoonni isa arrabsitanis dhaxxanii yeroo inni live banatee koomentii fa'i. Live banatee waan barbaade yeroo inni godhu, yeroo inni haasa'u jala dhaxxanii arrabsitanis dubbii kaasuudha, dubbii dabaluudha. Wanti inni dubbatu waan hin taaneedha, waan gadheedha, jalaa bahi deemi. Jawaariin arrabse, Jawaariin xiqqeesse, ganda Jawaar, sanyii Jawaar, gosa Jawaar arrabse. Kun dogoggora, dogoggora dogoggoraa oliiti. Dhugaa jedhee jechaa hin jiru. An bakka kanatti hin deggeru. Eenyuun iyyuu hin deggeru. Eenyuun? Arraba isaa sana abadan aabiliin hin deggeru. Warroonni isa tuxxanii motora isaa bakka qaama dadhabaa isaatii hidhattanii tuxxanii Kadir akka inni ol bahee nama arrabsu taasiftanis osoo dhaabbattanii of ilaaltanii bareedaadha. Waan tokko isinii hin godhu. Kadiriin arrabsites, Jawaariin arrabsites, Jawaar irraa waan amma kanaa qeensa tokko gadi buuftu hin qabdu. Waan dabaltuufis hin qabdu. Kadiriin arrabsites, faarsites, waan dabaltuufis waan hir'iftuufis takka hin qabdu. Asuma haadha walii arrabsu. Dhugaa jiruu hin jaallatu namoonni miidiyaa kanarra. Dhugaa jiru hin jaallatu. Dhugaa namatti himuu hin jaallatu. Namni naa jaallatu, namni naa faarsuu barbaada. Kanaaf dhugaa jibba. Yoo soba dubbate malee, yoo gama tokko dhaabbatee waa dhagaa roobse malee jaalalaaf kabajaan argatu. Jaalala keef kabajaa kee fudhuu samii bahi. Bakka kanatti jaalalaaf kabajaan hin barbaachisu. Dhugaa jirutu barbaachisa. Dhugaas hin dubbannu, kijibas hin dubbannu jennee miidiyaa kanarraa gaafa dugda gallu akkuma nama hoomaa hin beekne isinitti fakkaata. Nama hoomaa takka irraa quba hin qabne. Akka itti dubbannu hin qabnu. Haati keenya naftu, abbaan keenya nafu, gosti keenya nafu, amantiin keenya nafu, fuulli keenya nafu, haalaaf akkaataan keenya nafu. Muxux! Ilmaan guddis badiif baalageen asirra tiiktookii kanarraa fi feesbuuk irra yaate. Kanaaf akka itti waa dubbatantu nama rakkisa. Osooma dhugaa beekanii. Yeroon itti dubbatan garuu dhufuu danda'a. Akkaataadhaa fi yeroon itti dubbatanii namni wajjin taa'anii haasa'an dhufuu danda'a. Guyyaan isaanii dhufa. Obboleewwan, akka Oromoo tokkoottis ta'ee akka namummaa tokkootti an kanin isiniif dhaamu, haga beekumsa kootii isaa taatu, wallaalummaa isaa taatu, nama arrabsuurra, haadha namaa arrabsuurra, gosaaf ganda namaa, amantaa namaa arrabsuurra osoo dhaabbattanii of ilaaltanii bareeda. Osooma dhaabbattanii nama isa arrabsu, nama waan kanatti hirmaatu dhaxxanii jala teessanii dhaggeeffachuu dhiisuudha. Deemuudha bira. Yoo miira keessa isin galchate. Dhiisuudha. Yoo of qabuu hin dandeessan ta'e, yoo dhaggeeffattan irraa fagaachuudha. An kanuman isiniif dhaama. Galatoomaa. Kadiris ta'e Jawaar, isin gidduutti Rabbi nagaa buusu. Kadiriif Jawaar miti barka wal lolaa jiru. Kadiriif Jawaar miti barka. Kadiriif namoota asirra jirantu wal lolaa jira. Kadiriif Jawaar isaanii wal arrabsuus, isaanii wal xiqqeessuus hin agarre. Waan ajaa'ibaati dhugaa Rabbii, waan nama qaanfachiisu, waan nama haarsu, akka itti dubbatan nama dhibu. Wallaansa barbaada yoo ta'e Kadiriin wallaansa geessuudha, wallaansa galchuudha. Wanni biraan takka hin jiru. Wanni biraan takka hin jiru. Maaliif? Kadiriin akka itti jibbinus hin qabnu. Jawaariinis akka itti jibbinu hin qabnu. Maal godhe inni jibbina? Dhimma siyaasaatii, dhimma siyaasaa siyaasaan xumuratu. Kun dhimma siyaasaan fakkaatu, dhimma dhuunfaa fakkaata. Dhimma dhuunfaa. Dhimma dhuunfaatti deemaa waan deemaa jiru natti fakkaata. Dhimma dhuunfaa immoo silaa public irra fiduu dhiisanii gabba'anii gabbu'anii lafatti fixachuu ture. Public irratti yoo ol ba'an gandaaf gandan walitti bu'a, gosaaf gosan walitti bu'a, biyyaaf biyyatu walitti bu'a. Akkasi. Kadir nama tokko miti, Jawaaris nama tokko miti. Dhimma dhuunfaa yeroo hin jedhu, Kadir nama tokko miti, Jawaar nama tokko miti. Kadiris kan isa deeggaru kumaatamaan miliyoonotaan qaba. Jawaaris kan isa deeggaru miliyoonota kumaatama miliyoonatti lakkaa'amu qaba. Lachuutu waraana lachuutu walitti ka'a. Waraanni lachuu kun yoo walitti ka'ee, Oromoon addunyaa kana irra jiru walitti bahee wal ciruuf ta'a. Hin argitu, kan ammoo katabadhaa, save godhaa.